kallattumaan isatti cinachuudha. Jawara kam oolte? Nagaa akkam jirtu Fayyuma? Nagaa galatasaa. Egaa keessumaa goone kan si'affeera yeroo itti gaanfa Afrikaatti muddamni cimee kanatti gaanfa Afrikaa kana dubbiin dhibeen beeku. Garuu dhiyoo kana erga Israa'el Somaalilaandiif biyya jalqabaa beekamtii kennitee taatee asii sochii garaagaraa argaati jirra. Biyyoonni toora garaagaraan muddama cimsaniiti jiru. Gaaffiiwwan garaagaraas qabna kan si gaafannu. Mee jalqaba irratti muddama deemaa jiru kuni waan eegamaa ture moo waan haaraadha? Wanni kun waanuma bilchaataa turedha. Waggoota kurnan dabre kana keessatti biyyoonni muraasni humna dinagdeetiin cimaa dhufuudhaan aangoo sadarkaa walakkaa takka middle power states sadarkaa jedhamu arganii dura akkuma beektu super power takka humna gurguddaa lama yookiin sadii jira. Ameerikaa, Chaayinaa, Raashiyaa jira. Isaantu naannoo keenyas ta'ee naannolee hariiroo biyyoota keessa dhiibbaa godha. Waggoota kurnan dabran kana garuu biyyoonni muraasni dinagdeenis guddataa dhufanii hawwiin naannoo gaanfa Afrikaa kanaa bakkoota adda addaatti olaantummaa isaanii gonfachuudhaaf qabanii fi wal dorgommiin isaanii cimaa dhufe. Biyyoonni kunis biyyoonni akka Turkii, biyyoonni akka United Arab Emirates, Qatar, Saudi Arabiyaa, Israa'el biyyoonni kun humnaan cimanii dhufanii dorgommii keessa jiranii. Kanaaf hirmaannaan isaanii biyyoota kana gooluu erga eegalee bubbuleera. Amma immoo hammachaa deemaa jira jechuudha. As keessatti gaheen Itoophiyaa maal ta'uu qaba? Akka biyya guddoo gaanfa Afrikaa taatetti fedhii ofii fedhii biyyaalessaa ofiis qabdi. Itoophiyaan maal gochuu qabdi? Itoophiyaan miidhamoo hin hubanne amma deemaa yeroo kun? Egaa hariiroo biyya alaa wajjin hoggaa godhannu waan sadii irraa fayyadamuudhaaf waan sadii gurguddoo fayyadamuudhaaf kan hariiroo uummannu. Tokko inni guddaan misooma irratti akka nu tumsan gama daldalaatiin haa ta'u gara investimentii gidduutiin haa ta'u akka nu tumsaniif. Lammaffaa security irratti nageenya humna nageenyaa keenya akka nu cimsan tumsa nageenyaa uummachuudhaafi. Sadaffaa yeroo baay'ee kan goone sirna dimokiraasii ijaarsa biyyaa keessatti shoora akka taphataniif. Madaalliin Itoophiyaan hariiroon isiin gootu kana keessaa kamna fayyada jettee laaluu barbaachisa ture. Hariiroon waggoota torban dabran godhame keessatti olaalle hariiroo hirkattummaati kan ta'e. Hariiroon keessattuu United Arab Emirates wajjin godhame kun madaallii sadeen jenne saniin gama dinagdeetiinis haa taatu, gama securitynis haa taatu, gama ijaarsa biyyaa sirna ijaaruu sirna dimokiraasii ijaaruu keessatti illee faayidaan inni qabaate hin jiru. Ini hammeessa malee keessattuu gama securitytiin warri United Arab Emirates kun amma gara securitytiin kan hirmaataa jiran kan jedhamu. Hirmaannaan isaanii garuu lola Itoophiyaa keessatti wal waraansa keessoo kan hammeessaa dhufe malee kan tolchaa dhufe akka hin taane agarra. Itoophiyaan silaa keessattuu gara ijaarsa biyyaa gara dinagdee cimsuu irratti hariiroo uummachuu osoo qabdu hirkattummaa gara security keessa seentee jechuudha. Gaanfa Afrikaa kun akkuma duratti kaastee muddama dhabee hin beeku. Ameerika Israa'el beekamtii kennitee asii tarii Itoophiyaan biyyoonni kaan illee itti aananii kennuu danda'u yaadoleen jedhan jiru. Tarii Itoophiyaan itti aantee beekamtii kennuu dandeessi Somaalilaandiif haala amma jiruun? Itoophiyaan tarsiima ofii maammata qabdu turte Somaalilaand irratti bara mallasaati irraa kaasee dursinee beekamtiin kenninu garuu gaafa biyyoonni biraa beekamtii kennuu eegalan itti aanseenuu kenna jennu. Ejjennoon kun waggaa sadii lamaan jijjiirame. Waliigaltee Somaalilaand argachuudhaaf Itoophiyaan immoo beekamtii kennuudhaaf waliigaltee sadarkaa jalqabaa seenanii turan. Wanni sun lola fi dalansuu guddaa Somaaliyaa fi akkasumas hawaasa addunyaa irraa waan kaaseef if duuba deebite. Amma bakka hin taane taate jechuudha. Yookiin jalqabuma waliigaltee san keessa seenuu hin qaban turanii erga seenanii immoo cichaniitti deemuu qaban turan. Amma warri Somaalilaandis akka gaaf duraatitti dirqama beekamtii Itoophiyaa hagas mara barbaachisaa jedhanii hin argamu. Maaliif biyyoonni Israa'el osoo hin ta'in biyyoonni biraatis hiriira qabatanii beekamtii nuu kennu. Calculation jedhan keessa waan jiraniif waan Itoophiyaan gaafatte kennuudhaaf hagas mara fedhii waan qaban natti hin fakkaatu. Hariiroo cimsachuu hin barbaadu. Garuu akka amma duraa sanitti bargaining poweriin Itoophiyaa waan irratti fakkaata. Carraan Itoophiyaan dhabde maalidha? Agartee waggaa
lamaan har'aasan waliigaltee godhame Somaliland wajjin. Waliigaltee sadarkaa jalqabaa memorandum of understanding jedhamu godhame. Dhiibbaa gamaa gamanaan godhameen Itoophiyaan waliigaltee san keessaa baate. Kun warra Somaliland baay'ee rifachiise, baay'ee dallansiise. Maaliif ni ganamne. Isaan pireezidentichi isaa wasaniin filannoo dhabe akkuma yaadattu Musa Biin. Innis ta'e warri kun waan isaan jedhan ni ganamne waan jedhaniif amma Itoophiyaatti garaa of kennu, Itoophiyaa amananii garaa of kennu irratti rakkoo qabu. Lammaffaa warri Somaliland nama dura beekamtii isaanii kennu kadhachaa turan waan barbaadan isin kenna beekamtii nu kenna. Amma Itoophiyaan ka duraas ta'uu hin dandeenye. Ka lammataa immoo taatee itti deemuudhaaf warri Somaliland waan sila waggaa lamaan har'aa kennan san kennuudhaaf wanti isaan xiqqoo jiru maaliif biyyoonni biraas hin jedhe jechuu. Kanaaf humni Itoophiyaan ittiin neegosheet gootee dantaasii ittiin naannoo sanitti mirkaneeffachuudhaa qabdu baay'ee laaffate. Dhimmi Somalilaandiin wal qabatee dhufe sun balaa guddaa fide. Warra Tarkii fi warra Ijipt fidee Somaaliyaa keessa seensisee Jibuutii keessa seensisee gara Eertiraas fidee gara Sudaanis fidee akka marfama keessa akka nu galchu nu godhe jechuudha. Kanaaf humni Itoophiyaa kan waggaa lamaan har'aatirra gadi laaffatee akka jirti hubatu warri Somaliland. Ammas beekamtii Itoophiyaan barbaadu garuu beekamtii san argachuudhaaf wanni isaan kennan kan silaa waggaa lamaan dura kennanii gadi ta'a jechuudha. Asirratti wanni jabaatee ka'u duratti isatti kaastee keessumaa waggaa lama dura Itoophiyaan Somaaliland wajjin walii galuun ishee Somaaliyaa qofa osoo hin taane biyyoota akka Itoophiyaaf akka diinaatti ilaalaman kan mootummaan akka ibsu fakkeenyaaf kanneen akka Eertiraa fi Masrii akka isaan hariiroo isaanii Somaaliyaa wajjin cimsan godheera. Eegasii booda mootummaan Itoophiyaa fi Somaaliyaa haala jiru fuuluu fi haaraa turanii. Masriin keessumaa beekamtii Israa'el Somaaliyaandiif kennitee haalaan cimsitee mormaa jirti. Kun tarii Itoophiyaaf akka gaariitti ilaalamuu danda'a naannicha keessa fedhii waan qabduuf. Biyyoonni baajii dugaleessarra jiran kun warri humna sadarkaa walakkaarra jiran kun wal dorgommii cimaa keessa jiran. Itoophiyaa keessatti qofa osoo hin ta'in Liibiyaa irraa kaasee Sudaaniin qaxxaamuree Itoophiyaa, Somaaliyaa, Yemen hanga Siiriyaatti wal dorgommii cimaa keessa jiran. Kanaaf hamma danda'amanitti tokko kan biraa dhiibuudhaaf yaallii guddaadha kan godhaa jiranii. Masriin faallaa warra Israa'el dhaabachuun dirqama Itoophiyaa amma tokko ni fayyada garuu dirqama faayidaa guddaan qabaatu. Maaliif sitti fakkaate Israa'el fi Masriin hariiroo gaanfa Afrikaatirra dabre qabu. Maaliif dhimma Palestaayinii wal qabatee dhimma daangaatiin wal qabatee Masrii fi Israa'el baay'ee wal barbaadu, baay'ee wal irratti hirkatu. Nageenyi isaanii wal irratti hirkata. Kanaaf Itoophiyaadhaa jecha Israa'el Masriin wal duraan dhaabattu. Masriinis Somaaliyaadhaa jecha hangas mara afaan bira dabree tarkaanfii qabatamaatiin Somaaliyaa biraan dhaabattu. Masrii fi Israa'el hariiroon isaanii dhimma Somaaliyaa fi Itoophiyaatii ol waan ta'eef dhimmoota amma godhan kana ibsa ejjennoo dippiloomaasii bira dabree gara